Itti fakkaatte, itti fakkaatte. Waan baqannu seete. Hin baqannu. Yoo gochuu hin dandeenyu ta'e ni wareegamna. Kanaaf yeroo hedduu olola goyyomsaa xiqqoo kaabineen buujaleen sitti himaa jechuu jira sana. Sirraan baasa buujalicha rakkoon hin jiru. Engadduma innaa qeellamii dhukaasaa turre asumatti humnaan walitti isin qabe wanni qondaalatti ta'e wanni qeellamitti ta'e magaala keenyatti akka hin dhufne itti isaa isiniin jechaa ture maaf hin itti Akkasiinidha nama goyyomsan akkas miti dubbichi. 500,000 ta'e sirra dhangala'a. Gochuu ni dandeenya waan gochuu dandeenya. Bakka kaleessa turrerraa meetira 5 namni fagaate hin jiru. Yeroo sitti himan yookaan 9 ajjeesne yookaan akkas goone yookaan baqatee kun nu biyya akkasiin bahee Abboo Oromoo miti ati? Kana hin beektu? Maa galasaa hin beektu? Maarree bunaaf jimaa nan keeti achuma keessa turre eessa deemna ree? Garri deeman hin jiru. Hin goyyoomiin garri deeman hin jiru. Wareegama immoo namni dhorkatu hin jiru. Itti yoo wareegamne foormulaa hin qabdu. Duuti eessatti iyyuu namaan ooltu. Kanaafuu waan raawwachuu qabnu enuma raawwannaa hin gowwomiinii. Waraanni bilisummaa Oromoo enuma xumuraa. Sadi taatee isaa deemtu rasaasni qawwee ishee keessa jiru sadii isaa ta'u garuu dubbeen qawwee miti. Kanatu hojjeta qawweeyyuu namatu hojjete.